يا مبي يا مبي يا مبي يا أنو أي أو ماي جاد ها እንዴት ነገሩ ምን እየሰራችሁ ነው? ወይ ጉዴ ወይ ጉዴ ወይ ጉዴ! ተከናወነ ብዝኬኛ ተከናወነ። እውነቴ ነው፣ የምሬ ነው። ተቻለ እንግዲህ ተቻለ፣ ምን ይደረጋል። አሰላሙ አሌይኩም ወረመቱላሂ ወበረካቱ። አሸማ ሀርከፉኔ አከም ጅርተኒ ኡመተኮ ቃሊ ከበጀሞ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ? በጋ ጅራተኒ እንኳን ቆያችሁ። ጠፍቴናል እንግዲህ 2 ቀን ወይስ እንዴት? ኔትወርክ አሻገረ መብራት አክሲ akkuma argitan egaa mubee fi aanuutti hin kolfe dhugaa rabbi gaafa sargii ofii kaaddeeffadde jedhe silumaa inni wallaahi kolfee du'e yaa rabbi. Silumaa inni fuulachi namatti hin galgashine achi galgashee kun silumaan taane dubbiin duruma jalmara jalqabuma badee dubbichi anu sila as gargashiteen namatti agarsiista malee ofuma agarsiiste bari namallee hin agarsiisne. Isumayyuu xaffaachi yeete no yeete dechi yeete allechi jedhee maraataa jira akkuma argitanii. Egaa sabbar zeenaa ageessanii jirtu isin. Anuuni haati manaa koo baddee jaalalleen koon gaafa guyyaa sargii koona jalaa baddee jedheeti kunoo qawwaxaa jira. Wal fixanii huma isaaniiyyuu wal daddarbatanii isumaayyuu biidii wayyuu wallaahi kolfaan hin du'e. Isuma immoo viidiyoon qarrasuun beefaatii isa barbaacha dhaqan maal fuudha silaa meedaa keessa jira wanno tuufoo keessa ciisee gangalata ay karaarra deemu ay dira namatti hojjettu mudii namatti qabatu dhugaa rabbi. Naqqaan irraa manattis akka durii seenaa dhugaa rabbi. Kottu nyaatta eebbaallata kottu nyaattama nurratti mudii qabattu sin fuudhuuf jettanii maaliidha jettanii wayyoo nurratti mudii qabattanii sin akkasitti hin jiru hin ta'u akkasii akkuma argitan egaa guyyaa sargii jalaa baddee haati manaa jechuudha. Haati manaa anu gaafa guyyaa sargii qaxaroo qabattee dhufuu didde maal taatee baddee kan jedhan immoo sinumaaf gaafiif deebi'aa ta'u ka hin baddee maal taateeti baddee guyyaa sana maal taatee haftee ofumaa deemanii wal fixanii wal kakkabalee wal fixanii wal daddarbatanii mukatti wal bubuusanii wal fixanii immoo deebanii immoo kolfanii shaxaa'anii faashambaa jedhanii immoo footoo gadi gadhiisa. Anuun himimman illee sirra hin jiru anu isumaayyuu jaartii achi nurraa galgashite nutti hin galgashine silaa si eebbisna gaafuma fuula nurraa galgashite dubbiin badeeoo yaa salaam dhugaa rabbii bartu እንግዲህ ተጫወቱ ትሙዳ yeroon keessan maaltu si gaafata maaltu nama gaafata masaatii kana maaltu nama gaafatu hin jiru bara jaalalleen guyyaa qaxaroo qabdee baddu kun amma fakkeenyaaf illee as keessatti otuma parankii ta'uyyuu kan isaanii kan dhugaallee hin jira jechuudha. Fakkeenya agarsiisanillee isaanillee nama akkamii baay'eetu jira jechuudha. Qaxaroo wal qabee hattaa unkaan wal ilaallachuuf illee qaxaroo wal qabatee kanaachi immoo wal fuudhuuf qaxaroo wal qabatee namni qamee hammaan han akkas wal gochaa jiru dhugaa rabbii. Fakkeenyaaf innillee fakkeenya fide asii wallaahi nimarra wal baranii ka'anii wallaahi nima kanarra wal baree nama baay'eedha dhugaa rabbii. Wallaahi nima kanarra wal barame
gaafa biyya galamu booleetti wal taqabbaluuf yoo halaalatti arguu isaaf hin taane yoo ta'e wallaahi isaa gadi haxaatee cufatee wayin silkisa xiqqin wayi siimii keessa darbatee kan badutu baay'eetu jira. Waan kanaa achi immoo isheetu akkamitti warra rakkisaa jiru yoo jettan waan qabatamaan wanti kun lafa jiru jechuudha. Namoonni baay'een akkasumaan of gowwoomsanii wayin immoo waan hin taane noormaalii dhiisanii fiirtilii kanaa warri adeemuu jira baay'ee irra baay'inaan jechuudha dhugaa rabbii. Gaafa iddee dhugaa ga'anii gaafa sana salphinni gaafa iddee dhugaa ga'anii. Fiiltiriitiin asii wal sobaa haqanii gaafa haqanii guyyaan geessee walitti dabalamuuf jedhani nammeeqan wal baqatu jechuudha dhugaa rabbi. Kanaaf waanuma jiruudhillee waan har'a anuun hojjete kuni waanuma qabatamaan lafa jirudha fakkeessaa miti dhugaa rabbi. Kanaafuu anuu koo han akkasiillee rabbiin siin hin ga'iini. Parankiidha garuu parankiin kun immoo gizee tokko akka dhugaatti namaa taati. Waan akkasiin baay'isiina haala siniin ajajamnetti. Akkasii inni siin jibbe sinaa jibbu inni sin jaallate sinaa jaallatu qaxxe'aati itti baati. Qash jedhaatti ba'a. Siin jaallate sin faana siin jibbe kunnoo karaan otoo dubbiin achi fagaatee gara sittiin adeemiin jechuudha. Nama baay'ee dhugaa rabbii ama boolee keessatti waan namni wal hojjetu hin argine sin. Kan akkasiiti siniin jedha. Malee waan akkasii waan qabatamaan lafa jiru dhagaa amma anuun immoo na jalaa baddee eessa dhaxxee meerree eessa deemaniree hin jiranii jedheeti qabaa na gadhiisaa jedhu. Akkuma argitan mubeen faagaa lafa gangashanii achi godhanii gagooddanyoota isaa wajjiniin boodarra immoo wal kakkabuluutti ka'anii booda immoo kolfanii fataa zanaa jedhanii boostii godhanii. Oh my god. Kanaafuu qaata hafe amma nuti akka duree miti siniin gowwaa miti parankiin irratti hojjetan dur ani koo waan tokko gizee gadi gadhiisamu waanuma dhugaa natti seeyaa dhugaa rabbi. Booda kanarra naa galee parankii akka hojjetamu ani waanuma dhugaa see dur ilaala. Ayi miskiina wallaahi ani waanuma qabatamaan dhugumaatiin seeyaa waan akkasii kana. Dhugaa rabbi iddeen gara miidiyaatti dhufuu jalqabeen bare malee waanuma dhugaa seeyaa duraan otoo gara miidiyaa kanaan ofiin jechuudha. Amma immoo akkuma argitan egaa jalaa baddeeti anuun bo'aa jira. Rabbiin siif haa deebisu anuu kan akkasiillee durmaa hixaa kee siif hin taasisiini. Kolfaan na fixxe dhugaa rabbii qufaan sagalee na cufee jira ittuu kolfi sagalee na cufee jechuudha dhugaa viidiyoo laale. Waan akkasiiti. Itti muddaa yeroon keessanii dhugaa rabbii. Ayyi godee. Gara saayidoo immoo hin deemiin mubeeti gara saayidootti hin iyyaatiin. Saayidoon qoricha isinii qoqqoota achitti hin iyyaatiin of eeggadha. My god.